Moo bikka jirtu nutti himi, dhufu jirra. Mucaa finnee dhufnu jirra, bikka jirtu himi. Maal dhuftanu shawwaddaatitti sii dhiira. Ni hanjamtaa sa? Ay, ni hanjamtaa? Mucaa leenca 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 9,000. leenca bikka jirtu hojiin kaa hojiin shaklan. Papapapapa atis roobaan harkattu du'aa isaa dhuftee fudhatta, du'aa isaa, du'aa roobaa sii galee. Abbo. Boo yoo nuti jiraa keessa hin nyaanne jiraa. Nuti bar biyya tee keessa jiru keessa jirta, nuti biyya tee keessa jiru. Bakka isaa tana buuftee. Dhagayi, nuti biyya tee keessa jiru nu dheessu jirta, maa nu dheessita? Maa bakka takka teessee nama hin eegganne? Nu eeggadhu, ma fidnee nu jira mucaa kee. Koo bahari barbaadadhu, bahari barbaadadhu, baharitti isumaaf makiinaa darbuufi. Lubbuudhaan rakkab Hasan. Lubbuun harka biyyin. Def. Eega soo gaar Hasan. Haadhinte. Tamam baaba. Baabaa baabaa kee amma dhufu. Asli baaba. Yaa Haji Baba, Haji Baba. Haji Baba, kottu, bahari irraa baafadhu. Eh, miskiina wallahi jeen ha. Qorqorroo tanaa jaan qabnu nuti. Sii fi makiinaa tanaa bahari geggeessee dhufna. Hassan norka kaabadhu. Aruuza inni aruuza kiyya kottaa jeesan. Aruuza godhu anaati kottu fi nama Hassan. Aruuza kee kottu Hassan, aruuza kee kottu. Ah Hasan. Alo. Alo. Aruuza jirra, aruuza. Aruusa jirraa jedhan, aruusa kottuu sin jedhan. Aruuza kee kottu. Aruusa kee kottuu kaala imoo. Afaan keessanii walitti haasawa. Afaan walitti beetanii. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV. Subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree haree itti hirmaadhaa. Wanti baasee deeme. Ati maaliif ati akkas taa'amuurra yoo wanti maal qabu? Eh? Waa takka yoo waan ta'e sirraa laaffatu, yoo waan namni immoo suma jabaatu. Waa laal achi deemiti naa si beeka waan si godhu. Deemi. Eegi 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 eegi. Rooba. Arra bikka Ati roobaadhaa silaa maal? Bahar si geessina. Tamam. Yookiin bahar sani si darbina, bikka bahar geessan gartanii achi si darbina, yookiin nuti yookiin ati haqa nutti himte haqannoo jiraachuu. Tamam. Yoo dhugumaan Hassan nu garsiiste, yoo dhugumaan Hassan nu garsiiste, si gala ni baataati, lubbuun tee nagaa baate. Hassan yoo dhugaadhaan bikkatti nama walitti qabdanii tumuu turtan yoo nu garsiifte, tamam. Yookiin lubbuu teetirraa ka'e. Adeera kiyya laal si himeen. Tamam. Laal arraba. Yookiin makiinaa teetan bahariin tiin darba bahar keessatti. Walumaan dirbinaa. Walumaan sii fi makiinaa teetu bahar keessaan kaa'ee biraa deemarra. Tiyatu asraa billes manaa waa asraa billes. Boo dhaggeeffadhu. Tattiin Hassan makiinaa tana ay tattiin nama guuraa turtan tanaami. Makiinaan hedduu qabnaa bara. Hedduu qabdanii. Hedduu qabdan tanaaf waan Garuu beektan tun dalee. dalagaati. Tuni tiyya. Eh? Tiyya. Dalagaa qabaadha. Isin duruu Saboo mata na qabdanii see. saboo bar makiinaa ijoolleen kaan namarraa waan gurtiimi. Mata mata isin harka kaa'e moo takkuma takka takkuma. Dhageessa. An amma dubbii takkaan himaaf Nurdiin. Dalagaa tiyya qabaadha. Hayyee. Tunoo. Teetamsa sanumaan dalagaan tiyyaa yoo taneetti dammi dalagaadha. Afaan akkam haasawaa gurbaan. Boo ijoolleen baasa qabdeer baasa. Eh? Baasa qabadeer baasa. Kana maan guurtan. Makiina meeqa qabnattan? Ta nama Oromoo tumtanii irraa bittan, irraa bitattan. Guddaa tokko qabna. Ahaa. Gala. Ayyee. Guddaan lafa inni lafa baadha. Akkamitti Ayyee. qabdanii deemtanii makiinaa guddaa keessatti nama walitti qabdanii Nama walitti qabnaa nama keessa guurree deemna. Ah. Way way dhiirri Oromoo isiniitu haala galaafate. Nuruddin ararraan qabee mucaa kan tamam bittaa san jiraachuu waan nu barsiisnaan Waan lubbuma keessaa baay'ee dhaggeeffatu deema. boo duraan akka isaatti gartee nuti isan taaneeti. 3000 fi mijiyyoo maaree martadha jeeme. Jirma guddicha ee. Mansuur isaa guddaa san. Isaatiitu 3000 yookiin mijiyyoo jeeme. San seennu mara tokko gurbaa nuti sammuu namaatiin iyyaan. Dhaggeeffadhu. Miskiin miskiin ee miskiin wallahi jee muu dhaggeeffattee Miskiin miskiin wallahi. Karaa bara. Anna rifachiiftaati garuu waan hin nyaanneef tumamu jirta bilaash. Dhageetti boo nyaatee jiraan agartu. Dhaggeeffadhu 9000s Hassanis waliin. Bar Hassanni sodaataan gartuu Hassan akka rabbii sodaatan jaanii. Nurra isiniisu jira Nurra isinii jira nan dhiisu nurra marna. Taasan jibe isaan ta'e. Ganaa daadaa potte. Baasuu baadhu Hassan. Maal maal. Bikka inni jiru nu gursii baadhu maas. Hassan najjeessa. Lubbus keessaa kun nuti harkiin daappu. Hassan si ajjeese. Nuti harkiin daappu. Yoo arraan tana bikka Hassan jiru nu geessu baatte tamam. Fi makiinaa tanaa bahari darbeetiin baharittiin darba amma fi makiinaa tanaa. Aruusa kee jeemi mucaa kana telefoona gurra qabiiti. Aruusa kee kottu ajooni. Aboo amma dawwallaaf. Booda walii dubbisa. Dhaabi makiinaa tanaa. Dhaabi makiinaa bira. Lal wallaahi. Dafii mi waan Lal. Dafii itti himi. Torba. Takka la. Aywa. La bas himi. Laal dubbii hin taane nutti waan godhu dhiisiti. Dafii itti himi. Takka. 5 5 9 6 3 9 6 3 2 2. Okay. Maal jettanii beektaa? Aruusa keeti kottu. Dubbii biraa dhiisi. Akkanuma jettaan laal. Hello. Aruusa keeti kottu. Sammaa ol bahee. Maal jettanii beektaa? Hassan Cufaadha. Biiziidha. Biizii kaa nama hedduu dalagu jiraa mire. Ganda keessa facaasu Gurbaan jira. dalagaa qabaa barra. Dalagaa tanuma kaa nama meeqa barbaaddani. Dhageessee. Laal amma baharii darbamuu kee baharii darbamuu dhiira kee tamam. Yoo arra isa dhugeessu baatte baharumatti si makiinaa darbinee isin biraa jechaa nuti qorqorroo ajaan qabnu nuti qorqorroo akkanatti si waan ejjette namaan itti cabayta tana nuti ajaan qabnu sana tamam. Sii galee qorqorroo tana ajaan qabnu nuti sii fi makiinaa tanaa baharii geggeessanii dhufna. Hassan norka kaabadhu. Aruuza inni aruuza kiyya kottaa jeesan. Aruuza godhu anaati kottu nama Hassan. Aruuza kee kottu Hassan aruuza kee kottu. Ah Hassan. Alo. Alo. Aruuza jirra aruuza. Aruusa jirra jara aruusa kottu sin jedhan. Aruuza kee kottu. Aruusa kee kottu kaala imaw. Afaan keessanii walitti haasawa. Hordoftoota keenya kan ilaala uno bikka irraa waan inni godhu yaana manaan isin garsiisa jee mana Hassanitti isiniin geessa jee yoo har'a inni Hassan nu geessu baate mana dukkana keessatti darbine isa mana dukkana keessa darbine amma karaa yaa jirra yoo har'aan tana himuu baate makiinaa tanaa fi isaa bishaan keessa darbuun waan gaafii hin qabne tana anis tana muradheetiin jira hordoftoota muradhee Waan maayyii. tamaam isinii jedhee waan maayyii yookiin Hassan nu harka kaa'u yookiin doolaara 9000 nu harka kaa'ee gabboo warri isaaniitis jiraatu. Birraa. Hassanii fi doolaara 9000 walumaan fuudha. Tamam. Isan taane nuti. Bar nam meeqa tume gurbaan kun. Hoogan irraa baana ta'u Oromoo inni godhe hundaa dhaabbate. Hayi. Wayi kan daleedii miti iddoo Oromoo isaanii gad taa'een boo. Dafii eessi jirta jennu. Baatee jiin dafii. Bikka yeroo dafi nu wasafi nutti nu eegu. Nu taphannaan beekadhumaas dawwal dawwal dafi. Dhufu jirra bikka kanan. Jirtanii sagalee isaa. Bakka jirru miti. Bikka jirru him bikka jirtu him ishiin achisi dhufna. Yookiin nuti bikka itti fedhetti nu eegaa jiru ni eeyna. Dawwaliif. Aruusni keetii jiin. Keetii beekiyyiin kana maal miti. Ha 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 ammee. Moo bikka jirtu nutti himi dhufu jirra. Mucaa finnee dhufnu jirra bikka jirtu himi. Maal dhuftanu shawwaddaatitti sii dhiira. Ni anjamtaa sa? Ay ni anjamtaa? Mucaa leenca leenca 9000 leenca bikka jirtu hojiin kaa hojiin. Shakla. Papapapapa atis roobaan harkattu du'aa isaa dhuftee fudhatta du'aa isaa du'aa roobaa sii galee du Aboo. boo yoo nuti jiraa keessa hin nyaanne jiraa nuti bar biyya tee keessa jiru keessa jirta nuti biyya tee keessa jiru Bakka isaa tana buuftee. dhaga'i nuti biyya tee keessa jiru nu dheessu jirta maa nu dheessita Maa bakka takka teessee nama hin eeganne. Nu eeggadhu mafnee nu jira mucaa kee. Koo bahari barbaadadhu bahar. Bahari barbaadadhu baharitti isumaaf makiinaa darbuufi. Iddoo isin jiru lubbuudhaan dhaqqaba Hassan. Lubbuun harka biyyin. Def. Eega soo gaar Hassan. Haadhinte. Tamaam baaba. Baabaa ee baabaa kee ammadhu. Haasal baaba. Yaa Haji Baba, Haji Baba. Haji Baba kottu bahari irraa baafadhu. Eh miskiina wallahi jeen ha. Imaam ta'u. Sii galee. Aboo moluun nageen moloyne bar laal akkasi godhe moluun. Nageen moloyne moluun. Alhamdulillah. Moluun nageen moloyne laal dalagaa moluu gartee. Aboo mucaa Nuruddin harummaa nu dheeraa akkam harummaa natu mucaa kana bika nu geessise. Boo lafa jalaan dalagee bar. Eh daleeyde daleeyde achi laal Hassan gaara san keessa irraa kottu. Ati amma 9000 si hojii haasoo hin dhaadhayi. Oo gurbaa bar Dubbii xaara hojii san waan dalaguu jiru gartaa. Tabe inni magaalaan hin beekan jeeti nuti bar baadiyyaa dhalanneeti eessa guddanne beektaa? Magaalaa guddannee bar. Ittiin ittiin. Eh? Hariifummaa akka inni asin irratti nu madarra nyaannee cabsinee darbineera biyya meeqa bishaan biyya meeqa Yee adunyaan. yee. Makinaa kun keenyuti. Kasaa Eenyu takaa. jira? Eenyu Teenya amma teenya tiyya hin jiin. Birraa. Birraadhaan. Makiinaan tiyya. Amma teenyuti makiinaan. Tamam Makiinaan teessan ammoo. teenya. Gaafa Hassan fiddee 9000 as keesse makiinaa Makiinaa teeti yoo taati baate. ni huntoo qabdu. Hassanii fi 9000 Nuti siif do'a adeera kiyya qabu barbaadaan nuti katuffattu kun sii do'a Hassan kana caccabsinee si garsiifna. Tumsa guuta karaa meeqa sii kennan? Maallaqa wayyaa naaf. Maallaqa wayyaa sii kennan. Maallaqa kennaa feer maallaqa tubsirame. Okay. Maallaqa wayyaa. Ha? Hojii daleenaa misaniif maallaqa naa kenna. Maallaqa sii kenname. Koo inni Hassan naa kan jiru. Deefnee yaan akka geenyutti qabakatti. Akkasii mi? Woo kana na gaafadhu naannaa sii maal? Lafa sirra qopheessee jira bakka geessitus. Waa takka itti yaadin. Si galtee? Asii maal? Mucaan mucaa baantaami. Aboo yoo maallaqa fidee hin baasu. Gurbaan qof laa barre. Boo dhageessaa. Inni bar maallaqaa fi Hassan gaafan horka kaaye makiinaan isaatii fi inni nagee harkatan. Mush namni cinaa boolleen hin jiru ganaa. Tana rabbii fi rabbii gadi nu abdadhu. Namni takka cinaa walaa Hassan du'anii hin sodaatin. Ittuma nu geessi. Yoo lubbuu ta'e naga godhuu beekte gara keenya meeytee. Isa? Iccitii Hassan cufa gadi. Nu gaddiiguu hanga nu barbaannu. Maal beektaa? As garagalii namni dukkanatti ati hanga yoo. Hordoftoota keenya ilaala karaa dheeraa yaa'u jirra. Karaan kun karaa gaararraa yaa'u jirra amma gaararraa yaa'u jirra. Karaa dheeraadha. Amna za'a lamaati. Tilifoonni nu shaanan dura fixee kaazina kaannee haaree makiinaa keessatti haareetti maruu eegallee jechuudha. Karaan hizaa bara dheeraa bikki dheenee aanu amma yoo tana dubbachuu mucaa kana nuuf hin baate boolla darbame inni laga keessatti bishaan keessatti tana lamaan amaratu. Dhaggeeffadhu.